Har'a Jimaata Adoolessa 24,2026 handhuura Pentagonii fi biyyoota Arabaa warra buufata Ameerikaa of keessaa qaban kan raasuun bomboleettiin waraana haaraa labsame. Iiraan murannoo addunyaan kanaan dura argitee hin beekneen buufataalee waraana Ameerikaa Baariin, Kuweetii fi Joordaan keessa jiran irratti dirooniiwwanii fi misaayilota roobsitee jirti. Gaazexaan Israa'el beekamaan Yoodoo Taaraanot ragaa basaastota warra dhiyaa waabeeffachuun iccitii suukanneessaa tokko saaxilee jira. Hoogganaan olaanaa Iiraan inni haaraan Mujtabaa Kaaminiin gumaa fi haaloo abbaa isaa Alii Kaaminii baafachuuf Israa'eliin kallattiin gara dho'insa waraanaatti harkisuuf yookaan waraana dursaan isa rukutuuf qophii xumuree jira. Bal'ina isaa qabannee jirra. Basaastonni warra dhiyaa dhiyeenya kana dhugaa onnee Pentagon irraas tokko ifa baasanii jiru. Iiraan Pirezidaantii Tiraamp iddoo nukileeraa ishee isa guddaa akka dhoosuuf deemu erga hubattee booda tarsiimoo ittisaa addunyaan kanaan dura argee hin beekne hojiirra oolchaa jirti. Iccitii Har'a Jabal Al-Fa'as yookaan Gaara Qottoo Iiraan keessaa ba'ee bal'inaan ni dhageessu. Biyyoota dhiyoo kana raayyaan waraanaa Iiraan sirnoota ittisaa qilleensa haaraa fi ammayyaawaa ta'an guutummaatti hojiirra oolchuu isaa labsee jira. Labsiin kun oduu waraanaa idilee miti. Kun akeekkachiisaa of tuulummaa Pentagonii fi Tel-Aviiv daaraa kan godhudha. Iiraan sirna ittisaa HQ-9B kan Chaayinaa baay'inaan bitattee dachee ishee irra dhaabdee jirti. Yoo haga xumuraatti nu faana turtan iccitii kanneen bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyaa ashamaar kafuuni kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Gara xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Har'a Jimaata Adoolessa 24,2026 handhuura Pentagonii fi biyyoota Arabaa warra buufata Ameerikaa of keessaa qaban kan raasuun bomboleettiin waraana haaraan labsamee jira. Iiraan murannoo addunyaan kanaan dura argitee hin beekneen buufataalee waraana Ameerikaa Baariin, Kuweetii fi Joordaan keessa jiran irratti dirooniiwwanii fi misaayilota roobsitee jirti. Kuni waraana idilee qofa osoo hin taane sarara diimaa Ameerikaa fi dhaabbata neetoo guutummaatti kan kuffisudha. Waraana Har'aa qawwee diinaa caaluu osoo hin taane teekinooloojii diinaa bitaa galchuu fi ejjee eegumsaa qabu jedhamu rukutuun diinaa bakka dhabsiisuu ta'ee jira. Mee dhugaa suukanneessaa kanaa ija ji'oopolitiksii fi madaallii waraanaatiin haa ilaallu. Haleellaan kun kan raawwatame buufata waraana Ameerikaa warra keellaa sibiilaa jedhamanii addunyaatti leellifaman irrattidha. Baariin keessatti buufata xiyyaaraa Keessaa irratti dirooniiwwan Arash jedhaman roobuudhaan kuusaa boba'aa, mana kuusaa meeshaa fi kaampii loltoota barbadeessanii jiru. Kana qofa miti eegduun warraaqsa Iiraan wiirtuu kuusaa daataa kaampaanii Amazon kan Baariin keessa jiruu fi dhimma waraanaaf oolu guutummaatti dhoosuusaa labsee jira. Kuweet keessatti ammoo buufata xiyyaaraa Alii Al-Salem rukutamuudhaan hangaariin 6 guutummaatti yeroo boba'u 3 ammoo miidhaa guddaan irra ga'ee jira. Ameerikaan loltoota ishee dhabdee jirti. Gara dhiyaatti siqnee yeroo ilaallu Joordaan keessatti buufata xiyyaaraa Al-Azraq keessatti hangaariin suphaa xiyyaaraa daaratee jira. Kun kan agarsiisu buufatii waraanaa Ameerikaan baha Giddu-galeessaa keessatti qabdu guutummaatti ija yookaan taargeetii misaayilaa Iiraan jala galteetti jechuudha. Dippiloomaasiin Iiraanis waraana kana faana dhangala'aa jira. Ministeerri dhimma alaa Iiraan Abbaas Araghchii fi dubbiimaan ministeera dhimma alaa Ismaa'eel Baaqa'iin akeekkachiisaa seena qabeessaa fi gootummaatiin dhuunfatame biyyoota Arabaaf dhiyeessan. Ajajaan Giddu-galeessa Ameerikaa ibsa isaatiin biyyoonni galoo galaana Arabaa 5 fi Joordaan waraana kana keessatti nu gargaaraniiru jechuun erga dubbatee booda Iiraan akkas jechuun deebiste. Yoo ibsa Ameerikaa kun sobatee ifatti ba'a mormaa. Yoo dhugaatee garuu dacheen keessan buufata diinaa waan ta'eef mirga of ittisuu dhaabbata mootummoota gamtoomaniin isin rukutuu keenya guutummaatti seera qabeessa. Kuni biyyoota Arabaa kanaaf muddamatee jira. Sababni isaas isaan haguuggii Ameerikaa jala ta'anii nuti nagaadhaa ofiin jedhu. Har'a garuu buufanni Ameerikaa dachee isaan irra jiru summii badiisaa isaanitti ta'ee jira. Amma xiyyeeffannoo keenya gara madaallii waraanaa Ameerikaa Pentagon keessatti raafamaa jirutti hanaannissinu. Qorataan Ameerikaa Eliot Abrams dhugaa dhooftuu fi Pentagon halkan hirriba dhabsiisu tokko lafa kaa'ee jira. Waggoota kunnan darban guutuu Ameerikaan baha Giddu-galeessaa keessatti buufataalee waraanaa gurguddoo fi dhaabbata ijaaruudhaan addunyaa sodaachiftu turte. Garuu har'a teekinooloojiin misaayilaa fi diroonii Iiraan buufataalee gurguddoo kana gara galma salphaatti rukutamutti jijjiiree jira.
Buufanni guddichi meeshaa fi loltoota kumaataman qabate tokko diroonii doolaara muraasaan hojjetameen yeroo barbadaa'u kasaaraanii fi salphinni Ameerikaa irra ga'u daangaa hin qabu. Kanaafuu Pentagon amma doktiriinii waraanaa isaa guutummaatti jijjiiruuf dirqamee jira. Tarsiimoon haaraan buufataalee xixiqqoo bittinnaan humnoota saffisaan socho'anii fi haguuggii waraanaa fageenyaa kanneen akka dooniiwwan galaanaa fi xiyyaarota fageenya dheeraarraa dhukaasanitti fayyadamuudhaan kun Ameerikaan baha giddugaleessaa dhiistee baati jechuu miti. Garuu kallattiin dacheerra buufachuun Buufati waan ta'eef qarqararraa dhiibbaa uumutti ceeti jechuudha. Kun Iraaniif injifannoo xiinsammuuti. Sababni isaas Iraan diinonni ishee galma guddicha kanneen akka buufata waraanaa gurguddoo kana dhabuun isaanii haleellaa irratti miidhaa olaanaa geessisuuf carraa isaanii dhiphisa. Wanti hunda caalaa dhiphina uumu garuu biyyoota Arabaa galaana Faarsii keessa jiranii fi biyyoonni kun waggootaaf Ameerikaan nu tiksiiti jechuun eegumsa Pentagon jalatti rafanii turan. Yeroo Ameerikaan dachee isaaniirraa waraana ishee kaastuu fi haguuggii ishee fageessitu biyyoonni kun qofaa isaanii uffata malee hafuun kuni dirqama biyyoota kanaa ofii isaaniitiif sirna ittisaa ammayyaawaa bitachuu fi gamtaa of eegumsaa ofii isaanii akka ijaarrataniif isaan dirqisiisa. Har'a miidiyaaleen iccitii Israa'el dhugaa qaanessaa fi onnee nama raasu tokko ifa baasanii jiru. Israa'el isheen waggootaaf Ispaartaa baha giddugaleessaa ofiin jettu har'a waraana eegaluufis ta'e xumuruuf ija Pirezidaantii Doonaald Tiraamp eeggachaa eeyyama isaa malee socho'uu dadhabdee raafamaa jirti. Gama biraatiin ammoo Iraan daqiiqaa of tuulummaa fi hanqina xiyyeeffannoo diinaa ishee eeggattee waraana tasaa Israa'el irratti banuuf sa'aatii xumuraa herregaa jirti. Gaazexaan Israa'el beekamaan Yoodiyoot Araanoot ragaa Basaastota Dhihaa waabeeffachuun iccitii suukanneessaa tokko saaxilee jira. Akka gabaasa kanaatti Iraan madaallii waraanaa kana keessatti tarsiimoo haaraa qopheessitee jirti. Hoogganaan olaanaa Iraan inni haaraan Mujtabaa Kaameneen homaa fi haaloo abbaa isaa Alii Kaameneen isaa leellaa Ameerikaa fi Israa'eliin wareegame sana baafachuuf Israa'eliin kallattiin gara dho'insaa waraanaatti harkisuuf yookaan waraana dursaan tasaa rukutuuf qophii xumuree jira. Iraan shira kana kan xaxxu ofumaa osoo hin taane dadhabina Tel-Aviiv fi Waashingten sirriitti waan qo'atteef. Ejjachi Iraaniitiin Israa'el yeroo ammaa kana waraana haaraa fi guutuu keessa seenuuf fedhiis ta'e humna hin qabdu. Dabalataanis waldhabdeen dippiloomaasii Waashingtenii fi Tel-Aviiv gidduu jiru babal'achaa dhufee jira. Iraan carraa kana fayyadamuun madaallii garagalchuu barbaaddi. Osoo addunyaan ija dhiphinaatiin xiyyaarota waraanaa Ameerikaa fi dhukaasa misaayilaa ilaalaa jirtu, handhuura Iraan keessatti gochii suukanneessaan kan seenaa waraanaa fi saayinsii ji'oopolitiksii ammayyaawaa bitaa galchu tokko lafa jalaan hojjetamaa jira. Waraanni har'aa samiirraa gaggeeffamaa hin jiru. Morkiin inni dhugaan dhagaa guraanaayitiin humna dho'insaa fi tooftaa of awwaaluu gidduutti raawwatamaa jira. Basaastonni warra dhiyaa dhiyeenya kana dhugaa onnee Pentagon irraas tokko ifa baasanii jiru. Iiraan Pirezidaantii Doonaald Tiraamp iddoon nuukilaraa ishee isa guddaa akka dhoosuuf deemu erga hubattee booda tarsiimoo ittisaa addunyaan kanaan dura argitee hin beekne hojiirra oolchaa jirti. Mee iddoo waraanaa kanaa fi dhugaa saayinsii waraanaa kanaa gadi fageenyaan haa xiinxallu. Iddoon kun Jabal Al-Fa'as yookaan Gaara Qottoo jedhama. Iddoon kun maaliif amma kana Waashingtenii fi Tel-Aviivin dhiphise? Sababiin isaa Iraan qabeenya ishee isa qaalii fi dhuma yuuraaniyeemii 60 qulqullaa'e akkasumas meeshaalee raawwii atoomii warra ammayyaawaa guutummaatti tulluu kana jala meetira 100 lakkaa'amu gadi fageessitee dhoksitee jirti. Kanaafuu Ameerikaan tulluu kana akkamittuu yoo dhoosuu baatte madaalliin waraanaa baha giddugaleessaa guutummaatti harka Iraan seenaa jedhanii tamanu. Garuu Iraan akkamitti tulluu kana eeggachaa jirti? Tarsiimoon Iraan haaraa kun akka armaan gadii kanadha. Injiinaroonni waraanaa Iraan hulaawwan tulluu kana guutummaatti boombii dhagaa fi sibiilaan hidhanii jiru. Tarsiimoon isaanii baay'ee salphaa fi ajaa'ibaa. Yoo Ameerikaan gaara kana dhoosuuf xiyyaara ishee kaaftee Iraan ofii isheetti hulaa gaara kana ofitti dhoostee guutummaatti cuftee lafaan wal qixxeessiti. Kana gochuun ishee saatalaayitoonni basaasa Ameerikaa miidhaa iddoo sanaa madaaluu akka hin dandeenyee fi loltoonni koomaandoo Ameerikaa tulluu sana keessa seenuu akka hin dandeenye taasisa. Meeshaan nuukilaraa Iraan dhagaa uumama jabaa kana jala nagaadhaan dhokatee hafaa jechuudha. Kuni warra dhiyaaf qormaata dirree waraanaa isa xaxamaadha. Mee amma gara Pentagonitti haa deebinu. Ameerikaan boombiin koo isa guddichaan gaara kana nan dhoosaa jechuun dhaadatti. Dhugumatti Ameerikaan boombii lafa uruu isa guddicha addunyaa gosa GBU-57 jedhamu qabdi. Garuu hayyoonni dhaabbata saayinsii fi nageenyaa idil addunyaa dhugaa dhooftu tokko lafa kaanii jiru. Tulluun Jabal Al-Fa'as kun tulluu idilee miti. Uumama dhagaa guraanaayitii jabaa fi furdaatee irraa uumame. Guraanaayitiin kun boombii dhagaa uruu kamiyyuu akka salphaatti hin simatu. Dabalataan injiinaroonni Iraan sammuu addaatiin dalaganii jiru. Hulaa fi daandiin tulluu kanaa jalaa qajeelaa osoo hin taane sarara bofa fakkaatu kan asii fi achi micciiramu yookaan zigzaagii fi rogaa xaxamaa qabuun ijaaranii jiru. Kuni saayinsii dho'insaa keessatti maaliif gargaara? Yeroo boombiin Ameerikaa gubbaarraa dha'u
dambaliin humna dho'insaa daandii qajeelaa yoo argate kallattiin gadi bu'ee meeshaa keessa jiru barbadeessa. Garuu daandii micciiramaa yeroo argatu humni dho'insaa sun dhagaawwan rogaa irratti humna isaa fixatee fashala. Meeshaaleen nuukileeraa holqa jalaa nagaadhaan hafu. Injineeringiin Iiraan dhugumatti Boombiin Ameerikaaf deebii saayinsawaa kennee jira. Ameerikaan yeroo dhugaa kana hubattu tulluu kana gubbaadhaan cabsuu hin dandeenyu jechuudhaan pilaanii lammaffaa yookaan pilaan B karoorfachuutti ceetee jirti. Ogeeyyiin wiirtuu qorannoo tarsiimoo fi idil addunyaa akka ibsanitti Pentagon amma ujummoo hargansuu tulluu kanaa dhoosuuf karoorfataa jirti. Tulluu lafa jalaa qilleensaa fi bishaan malee hojjechaa turuu hin danda'u. Kanaafuu Ameerikaan misaayila kruuzii qulqullina olaanaa qabu fayyadamtee ujummoo qilleensaa utubaa qabbaneessituu wiirtuu elektiriikii fi dhiyeessii bishaanii warra tulluu kanaaf tajaajila kennan alarraa caccabsuuf yaaddee jirti. Kaayyoon ishee tulluu kana gara qabrii qilleensa hin qabne ukkaamamaa fi ibiddaan gubatutti jijjiiruudha. Yeroo qilleensi citu saayintistoonni Iiraan tulluu kana keessa jiran dirqamanii hojii nuukileeraa dhaabanii achi keessaa ba'uuf yookaan achumatti du'uuf dirqamu. Kuni balaa raadiyoaktiivii osoo hin uumiin iddoo sana laamsheessuudha. Garuu morkiin kun asitti hin xumuramne. Iiraan pilaanii lammaffaa Ameerikaa kanaafis deebii qopheessitee jirti. Xiinxalaa siyaasaa fi waraanaa kan ta'e Mo'annaa Iccitii akka ibsetti Iiraan hulaa tulluuwwan kanarraa dallaa sibiilaa fi konkiriitii warra dho'insaa jalqabaa liqimsan ijaarteetti. Tarsiimoon kun maal gargaara? Yeroo boombiin Ameerikaa inni jalqabaa hulaa sana dhoosuuf bu'u dallaan kun humna boombichaa isa jalqabaa ofitti fudhata. Kun injineroota Iiraan warra tulluu keessa jiraniif yeroo daqiiqaa muraasaa kenna. Daqiiqaa muraasaa kana keessatti injineroonni kun of awwaaluu fi dhagaa isaa dhoosu. Hulaa tulluu sana dhagaadhaan itti guutanii guutummaatti ofirratti cufu. Ragaaleen Pentagon tokko kanaan dura yeroo waraanni eegalu loltoota koomaandoo xiyyaaraan hulaa tulluu kanaatti gadi buufne osoo isaan hin dhoofne dursinee to'annaa jechuun yaadaa turan. Garuu haala qabatamaa dallaa ittisaa fi boombiiwwan hulaarra jiran kana ija xiinxalaatiin yeroo madaalan koomaandoo Ameerikaa achitti erguun waraana osoo hin taane of ajjeesuu isa dhumaati. Walumaa galatti dhimmi Jabal Al-Fa'as yookaan Gaara Qottoo kun addunyaaf dhugaa seena qabeessa tokko agarsiisaa jira. Waraanni jaarraa 21ffaa qawwee gurguddaa qabaachuu xiyyaara ammayyaawaa balaliisuu yookaan doolaara biiliyoonaan lakkaa'amu dhangalaasuu qofa miti. Waraanni inni dhugaan sammuu injineeringii teessuma lafaa fi kutannoodha. Ameerikaan misaayila lafaa uruu baattee samiirra yeroo naannoftu Iiraan ammoo dhagaa uumamaa guraanaayitii fi tooftaa of awwaaluutiin teekinooloojii Waashingiten guutummaatti gowwoomsaa jirti. Waraanni kun waraana boombii fi dhagaa gidduutti godhamudha. Madaallii waraanaa kana keessatti dhagaan Iiraan misaayila Ameerikaatiif qabrii ta'uuf saatee eeggachaa jira. Guyyoota dhiyoo kana raayyaan waraanaa Iiraan sirnoota ittisaa qilleensa haaraa fi ammayyaawaa ta'an guutummaatti hojiirra oolchuusaa labsee jira. Labsiin kun oduu waraanaa idilee miti, kun akeekkachiisaa kan of tuulummaa Pentagonii fi Tel-Aviiv daaraa kan godhudha. Dhimma raayyaa waraanaa Iiraan Jeneraal Mohammad Akraminiyaam haasaa isaa keessatti dhugaa dhooftu tokko Waashingitenitti darbatee jira. Akka inni jedhetti Ameerikaan dogoggora tarsiimawaa isa fiixee hojjetteetti. Isheen taateewwan eenya kanaan Iiraan laamshofteetti jettee yaadde. Garuu nuti waraana Ameerikaa fi Israa'el faana goonu kanaaf waggoota 20 guutuu qophoofneerra. Dhugumatti mana barumsaa waraanaa Iiraan keessatti waraanni kallattii Ameerikaa waliin godhamu akka waan boruu uumamuutti waggootaaf leenjifamaa ture. Qophiin kunis yeroo dhiyeenyaa kana Israa'elii fi Ameerikaan Iiraaniin rukutan Iiraan sa'aatii 2 qofa keessatti deebii madaalawaa fi lafa raasuu akka kennitu ishee dandeessisee jira. Garuu iccitii fi dhiphinni guddichi haasaa jeneraalichaa keessa osoo hin taane maqaa meeshaa ittisaa qilleensa haaraa Iiraan diriirsitee kana keessaa dhokatee jira. Dhaabbileen basaasaa warra dhiyaa fi ogeeyyiin waraanaa ija isaanii baasanii wanta tokko eegaa jiru. HQ-9B kuni maqaa sirna ittisaa qilleensaa Chaayinaa isa ammayyaawaa fi baay'ee sodaachisaati. Erga Israa'el bara 2025 keessa haleellaa qilleensaa raawwattee sirnoota raadarii Iiraan tokko miitee booda Iiraan eegumsaa waa isheef kallattiin gara Beejingii garagaltee jirti. Akka gabaasni Diifeensi Miirarii fi dhaabbata qorannoo jiinsaa ibsutti Iiraan sirna ittisaa HQ-9B kana baay'inaan bitattee dachee isheerraa dhaabdee jirti. Maaliif sirna ittisaa Chaayinaa kun Ameerikaa yaaddeesse? HQ-9B'n sirna xiyyaarota ammayyaawaa kanneen akka F-35 fi B-2 akkasumas misaayilota baalaastikii fageenyatti adda baasee rukutuu danda'udha. Kuni madaallii waraanaa bahaa Giddu-galeessaa keessatti olaantummaa qilleensaa Ameerikaan waggootaaf dhuunfattee turte gaaffii jala galcha. Yoo samiin Iiraan guutummaatti teekinooloojii Chaayinaatiin cufame xiyyaaronni Israa'elii fi Ameerikaa galmee isaanii osoo hin ga'in ija raadarii isaanii jaamee qabrii qilleensaa keessaa seenu jechuudha. Kun Iiraaniif eegumsa qofa osoo hin taane madaallii sodaa isa dhumaati. Wanti hunda caalaa siyaasa addunyaa xaxu garuu tapha gaaddidduu tarsiimawaa biyyoonni lameen jechuunis Iiraanii fi Chaayinaan taphachaa jiranidha. Hanga har'aatti Teheraanis ta'e Beejingii daldala meeshaa HQ-9B kanaan ifatti labsine suuraan yookaan viidiyoon ragaa ta'u tokkollee hin baane iccitiin isaa ji'oopolitiksii keessa jira.
Chaayinaan dantaa dinagdee isheetiif jecha Ameerikaa faana kallattiin wal dhabuun barbaaddu. Kanaafuu gura Washington ofirraa ittisuuf daldala kana dhoksiti. Iiraan ammoo meeshaa akkamii akkan qabu diina kiyya osoo hin beekin haa dhiphatu jechuun sodaa diina ishee guddifti. Basaastonni Ameerikaa meeshaan kun jira jedhanii gabaasu garuu ragaa ijaan mul'atu dhabuun Pentagon bitaa galchee jira. Walumaa galatti dhimma sirna ittisaa qilleensaa haaraa Iiraan kun addunyaaf dhugaa seena qabeessa tokko saaxila. Waraanni baha Giddu-galeessa Har'aa waraana Iiraanii fi Ameerikaa qofa osoo hin taane waraana bakka bu'ummaa teekinooloojii Chaayinaa fi Ameerikaa gidduutti godhamudha. Washington xiyyaaraa fi misaayila isheetiin yeroof toltu Beejing ammoo lafa jalaan harka Iiraan qabattee kellaa sibiilaa ijaaraa jirti. Jeneraaloti Iiraan nuti meeshaa niwukileeraa hin barbaannu yeroo jedhan ergaan dhugaan isaan dabarsan niwukileeraa osoo hin hidhatinillee teekinooloojii ittisaa fi misaayilaatiin biyya eeyyama keenya malee dachee keenya tuquu danda'u dhabamsiisneerraa kan jedhudha. Addunyaan amma madaallii waraanaa samii baha Giddu-galeessaa akkamitti dachee Chaayinaa irraa deeggaramaa akka jiru daawwachaa jirti. Eegaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News guyyaa irraaf qabannee dhiyaannee asuma irratti goolama. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduu hin dagatinaa. Haga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.